Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daawwattoota viidiyoo kana, alhamdulillahi rabbil aalamiin, wasalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Egaa akkuma beekamu biyyi keenya ganna, biyyi keenya ganna roobeet bona goga. Biyyi keenya biyya ganna roobee bona gogu bira dabarfatee, lagni isin akkanatti argaa jirtan kun laga aanaa Didoo. Maal jedhama lagni kun maqaan isaa? Maal jedhama maqaan isaa? Eh? Hawwaa? Hawwaa jedhame moggaafama gaa, akkuma gaafadhee dhaga'e ka'e, aanaa Didoo keessatti kan argamudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Umma biyya badhaatu, biyya gammachuu qabdu, biyya green area jedhamee namni silaa kan dalalaquudha yookaanis itti gammaduu, itti bashannanuudha. Rabbiin kan keenya garuu uumaadhumaan bakka bashannanaa Rabbi nuu godhe. Halqaadhuma isaati namni tajaajilee yookaanis immoo galaana akkanatti yaasee otoo hin ta'in, Rabbumatu uumaadhaan akkana nu godhe. Biyyi keenya biyya badhaatu, bal'ina qofa otoo hin ta'in badhaadhinaa wajjin hin bal'atte. Akka tahamu dhabuun akkana taasisus, akka ta'amu akka silaa barbaadamu ta'uu dhabuudhaan akkana ta'amus, Rabbiin badhaadhina isaa bira kaa'ee kunoo green area dha. Ummanni isaa ummata, alhamdulillahi rabbil alamin, biyya magariisa Rabbiin nuu kenne, Rabbi keenya galateeffadhaa. Kun aanaa Didoo keessa naannoo Biluudhaa kaanee amma gara kallattii gara Jimmaatti achi deemaa jirra. Akkas fakkaata, biyya badhaadhinaa kanatti akkasiin gammaddu dhumaaf kana isin agarsiifne. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.